Arkafune akan jutu kabajam toto dofto ta kanke show du kanke show sunna ke simnao du walina no goma basa jalu ti anga foto du ne galla adararan lamile Ethiopia mane hita Saudi Arabia ke satar gajran darana mate kanit feta usa video leni dam tota ora bomani social media rat gaddi faman mulisa jiru sababa honge tirra ko gababe ladanu kunamit yefanna barbade jenan orsi se bulton ko dina borana agara balballom saudu tiyo chenmo dararan lamile Ethiopia mane hida Saudi Arabia ke satar gajran darana mate kanit feta usa video leni dam tota ora bomani social media rat gaddi faman mulisa jiru video len Saudi Arabia mane hida al kharj jedamurra ora bomi BBC afan ormo fergame akamuliset lamile Ethiopia kamni sani ala amada ciciti ala sukane sa mane hidicha ke satra wota majuru fet sat le jira lamile Ethiopia kumata mala kaman mane ti da Saudi Arabia magalo to jidda fi riyad ke sajrani tiramani dararamo erge galani wagato kolkan la kobsa yoto isan kanim mo batle murasa sita kabine sa adam samun hedamani mirga sarba majro arra shortan lu ke sagalani manasenani silki wanu qamnu silki digdami shalif charger ku asadde nurka fodani kanam boda namala ma akasti namaja wala qabu imajerani akasti hunde ke nyrukutani fa ya ke nyafaqani ke sa waraka namala ma mathafalatani jarisun fule ke jemulata jedani I video du fudi dali warakani modu de zara akasti ulen dani aranguya ta ka qofiche beti aranguya sadi senen kale sadu fani dengadde du fani kartoninu tarratimnu wanda kala faratinu nambim arammo du fani silki mana kana jira jedani nu kesa manguddo namala ma kesa gabbasani tumani tumani kan qama sala zara tsatsafsani jilba zara tsatsafsani worri kan dandani jan kana go karabbin zara kana faizutti duainu gadda akarabbinu lias kesa galchutis formata no tibarbada topya lamile she manne ti da Saudi Arabia kesa drara ma jran garabiya de bisu motuma Saudi Arabia wali wali galte rakka gese minister dimala Ethiopia ambassador dina mufti kanere yote yu amma tgaru murti fudatan kanin kamne fi darara lamile manne ti da kesa targa jrani amma te tifufu saatu mulacha jra lamile Ethiopia fi Sudan charra lottery divisa anga kabe tre jala trusaf sirna bulchin sa Biden himatane jro mati lamile biyo to kana lamani charra ndi vi barakuma lama bidde mila masanga kabe kun bulchin sa president Joe Biden mana murti timachun ko mi kaban nipsatane jro namoni mata kana bananis mati tasfa fi Blinken kan jena man yoto motuman America dem ta visa argachu kenya seran alar kai sara tursi sera jachun kekani jro double tani adem sa visa argachu sani embassy finfinne fi kartum juran kanem brata kadabarsan himachun embassy finfinne adem sa visa argachu akane galle gamon ma ne rame jira yoman ni murti jijire male akka sera bakatum ma fi lamu ma USA tikanen charran di visa ngakkabe garaga fif de bi visa argachu ta sani timaluf yeron kan dange fame juru ta usati kunis worrai manna de sani fulbana barakum lama bidemi toko takadiatani charra ume fi kan juruyoto biyi dinagdeen addunya dursa jurtu amerika lottery dv kopesun lamile afrika heddun biye shea kasenani fcharra guddam te jurti godina baleana maddawla butu gota sadandar bani fi romni bade hon geuma mejrun hawaz ne ani chara ko jabara bo ejrachu jiratto ne kani ma yoto hon ge amani samuda tira ko jaba fakka sansa tlehman rakkon kun na no badia bi chat dran kana mat yoto manni belawun halli mudate to anno ala bausa fi baraton seram barno tasani hordo fakka injirre le rame jra sikel du uttijira yataman du uttijirti aramilli du uttij wanni sunin kale amma horanne horma horma ta saninjir sanhin tamne onna hin tamne gochana hin tamne jitu jire na hin tamnu ka ifi kara gubba jirra akami bulla akami tolla jenne akasitti bulu je wogasa roba na wogasa roba na gaja idalla fa ba e khanya kan nam kun rabu manjira male wan kabu wagasa din hada mofita ke jireni adunya ka hora korre ka galda hora korre ka inni tibatu ka inni tijiratu ka ero buato konta ta ilma taniti abdu kota wujir wani demani hojjatan injirtu he achi deman lafti injirtu achi deman lafti injirtu abenni injir kalesa haga roba kana gamnamo
horii gurgurate re'ee gurgurate loon gurgurate kana fayyadamaa ture waggaa sadan. Kana ammoo mooraa isaa keessaa qulqulleessee fixee jira. Amma waan itti darbu tokkos hin qabu. Nama maatii isaa gadhiisee na biratti haala osoo hin jiru na biratti hin dhumin jedhee maatii isaa gadhiisee dhabametti jira manaannoo kana. Sababa hongeetiin rakkoo gabaa beelladaa quunname xiyyeeffannaa barbaada jedhan horsiisee bultoonni godina Booranaa. Godinichatti hongee mudateen beelladoonni hanqina margaa fi bishaaniin du'aa jiran hedduu kan ta'u himan horsiisee bultoonni kunneen loowwan harkatti hafan du'uurra baraaruu fi nyaata namaa fi beelladaa bitachuuf beellada gabaa baasanii gatii dadhabbii isaanii kan hin madaalle ta'uu himaniiru. Wayiti ammaas loon kanaan dura qarshii 1040 gurgurachaa turan gara qarshii 500-800 gurguraa akka jiran eranii jiru. Gatiin loonii kunis dadhabbii keenyaan kan wal hin ginnee fi qaala'insa gatii meeshaalee walii yoo ilaalamu jireenya nutti cimseera jedhan horsiisee bultoonni kunneen. Gatii dhabuunis beelladoota dadhabbii hedduun gabaan keenyee gannee biraa galuuf dirqamne jedhan. Utuu oduu keenya hin goolabiin hangafoota oduun irra deebi'ee yaadachiisa. Dararaan lammiileen Itoophiyaa mana hidhaa Saawud Arabiyaa keessatti argaa jiran daran hammaate kan itti fufe ta'usaa viidiyooleen hidhamtootaa waraabamanii sooshaal miidiyaa irratti gadhiifaman mul'isaa jiru. Sababa hongeetiin rakkoo gabaa beelladaa quunname xiyyeeffannaa barbaada jedhan horsiisee bultoonni godina Booranaa. Kunneen hangafoota oduu keenyaa turanii oduun qaanqeen shoorraaf qindeeffatee isiniif dhiyaate kana fakkaata ture. Aan kan isin waliin ture guma baasa caaluti hanga oduu biraan walitti dachaa nuti horaa bulaa.